Dalagaa baane amata guutuu kophuman taa'ee yaaddawaa ture. Akkamiin waan kana wal'aannaa duuba? Nama har'a hafaa jennee kana boru akkami koottaa jennaa? Kana jaarsi akkanuman laalee aboo soomanni baranaa kun tamaam jee jedhu. Asuma salaate, asuma nyaadhe, asuma lulluqadhe jedhu. Amma sii galee jaarsi laal. Asuma furee magriba asuma salaate. Asuma fure. Asuma hiraata nyaate. Asuma ishaayii salaate. Asumatti ani soomanuma akka baranaatu takkaan soomanne jee jedhu. Amma akkasillee Rabbi nun taasisinii ka baranaa kana kanuma tole Rabbi nu haa taasisu. Niyyadhaa dhiiraa fi dubartiidhaan nuti ergaa qabna. Carraa kanarraa bu'aa buufannee nama irbuu haarawatti Rabbi isaa wajjiin seenee irbuu isaa haarayoomse ta'uu nu barbaachisa. Amanni haarawni hoggaa dhufe kanummaan biyya teenyaa kunuugaa kanuma amma 2013 keessa jirru kana Gaazexanyoonni tokko tokko namoota dudubbisanii mee amata baranaa kana maal yaadda? Amata haarawa kana akkamiin laalta? Amata fuulduraa haarawa kanaaf ammoo maal niyyatta? Amata baranaa kana akkana ta'ee haala kiyya jirjiiree, jiruu tiyya bareechee, raaseen chiyyee, beetasabeen lamastadaadar ee miskiina wallaa. Dija ammoo jaan namni waan kana hunda jala muree Ramadaana baranaa sababaa godhachuudhaan Ramadaana sababaa godhachuudhaan haalaa amala fokkataa ufirraa hambisu. Qajeeloo na dhaggeeffadhu. Haalaa amala maatii wajji wal ta'uu si dhoorka. Haalaa amala jaartii wajji wal ta'uu si dhoorka. Haalaa amala jaarsa wajjin afaan walii qaceeluu si dhoorke. Ramadaana baranaa sababaa godhachuudhaan yeroo itti ufirraa hambifu. Jala murree ifirraa hambifu. Yoo oollaa fi nu jidduu rakkoon jiraate, hiriyaa fi nu jidduu rakkoon jiraate, nama wajji hojjannu inna kathiiran min alkhulaxaa'i layabghii ba'duhum alaa ba'din. Irra hedduun nama walin laaqqatee wajji dalaguu, irra nama hedduun waldaya tahee hojjatu, irra hedduun nama akka afooshaa tahee hojjatu, irra hedduun nama sheer tahee waa hojjatu layabghii ba'duhum alaa ba'din Gariin isaanii garii irratti daangaa dabra, gariin isaanii garii miidha, nama Rabbiin qaceelchee rahmata godheef malee jechuudha. Namaa wajji jirra malaaykaa wajjiimi. Namaa wajji hojjanna malaaykaa wajjiimi. Namaa wajji mana jiraanna malaaykaa wajjiimi. Joolleen teenya nama malaaykaami. Nutuu ufiifuu maali nutumtinuu? Nutumtinuu nama keessaa karra darreef haa ta'uutu mala. Rakkoo as jirtu tana hunda, rakkoo maatii, rakkoo hawaasummaa, rakkoo oollummaa, rakkoo saahiba wajji hojjetanii Ramadaana baranaa sababaa godhachuudhaan yeroo itti sirreessinu. Yeroo itti sirreessinu. Nagaya uumnu. Wajji jireenya, tokkummaa, wal jaalala, wal kabajuu, wal gorfachuu, wajji deemuu, wal dandayuu waan jaan. Jidduu teenyatti yeroo uumnu Ramadaana baranaa kana sababaa godhachuudhaan. Ramadaana baranaa sababaa godhachuudhaan namni ijoolleen isaa Qur'aana hin barin, namni ijoolleen isaa Qur'aana irraa hanqatte yeroo ijoollee isaa itti Qur'aana barsiisuudhaaf jala muru. Ramadaana baranaa sababaa godhachuudhaan Yeroo namni salaanni harkaa golom'ataa oolu, Ramadaana baranaa sababaa godhachuudhaan yeroo salaata keenya sirreessinu. Namni zakaan harkaa golom'ate zakaa sirreessu, hajjiin harkaa golom'ate hajjii sirreessu. Ramadaana baranaa sababaa godhachuun namni haraara fi suusiin adda addaa itti amala taate, Ramadaana baranaa sababaa godhachuudhaan yeroo inni aalama haraara fi suusii keessaa bahu. Maa ustan tana? Takbiirtaa laaftuu tana moo? Ramadaana baranaa sababaa godhachuun namni haraaraa fi suusiin amala isaa taate guyyaa leenjii guyyaa 30 leenjii guyyaa 30 yoowaa'u guyyaa 29 nyaata dhiisuu, bishaan dhugaatii dhiisuu, Warra ofitti haajamuu dhiisuu, waan silaa hamtuu ja'an hunda yeroo dhiifnu guyyaa kana. Guyyaa dhiifnee oolla waan jajjabaa kana. Odoo galgala sabrii gooneetuma oofnee halkan halkanii guyyaa 30 leenjii tana fuune wanni amalaa fi haraaraa ja'an soomanni baanan achumatti wajji hafte. Itti yaannee sababaa haa godhannu Ramadaana baranaa kana. Kuni kana obboleeyyan Islaamaatu. Nuti akka ummatatti ummata tokko ka diin qabu, ummata Islaamummaa qabu, ummata Rabbiin amaanaa itti kenne. Amaanaan tun biyya jiraannus nu wajji jirti. Biyyaa deemnus nu wajji deemti. Magaalaa jirjiirrannus nu wajji jirjiirratti. Magaalaa jirjiirranna malee amala hin jirjiirrannu. Magaalaa jirjiirranna malee amaanaa hin jirjiirru. Magaalaa jirjiirra malee Islaamummaa hin jirjiirru. Magaalaa jirjiirra malee hayaa fi kabajaa hin jirjiirru. Kuni dhaamsan gaafan biyya duniyaa hawaasni keenya itti faca'e keessa jiru dhaamsan isaanii dhaame kan amma irra deebi'u kun. Biyya jirjiirre malee diin hin jirjiiru. Kabajaa abboota keenyaa hin jirjiiru. Kabajaa ummataa hin jirjiiru. Abboota kabajaa qaburraa dhufne. Biyya kabajaa qabdurraa dhufne. Ummata ulamaa'ii Oromiyaa guutuudhaaf ulamaa'ii leenjise. Ka imaamman leenjise. Imaamman barsiise. Ulamaa'ii barsiise. Muftii barsiise. Qaccee hawaasa saniiti. Jayni huqqati abbaan fakkaatu jaantu. Huccuun abbaan ofirratti uffate hin bareeddu jaantu. Biyya Oromiyaa tan aanaa waliin gahe Itoophiyaa tan Tigraayii fi kililii Amaaraatii fi Banishanguulii bakki narraa hafte illee hin jirtu yoo yaadni malatu. Biyya tana keessa deemeetiin beekatu. Biyyuma abbaa fedhee yoon hin dhaqe waan takkan isin himatu. Ani nama Harargee nin jaaladha jedha namni. Bakkuma fedhe yookaan dhaqe. Maaltu waan san uume? Naaf isii keessa deemee dabballee ta'ee qaraasise. Ani nin jaaladha nama Harar. Namni Harar nama gaarii maaliif ja'a? Maaliif jee jarri sun? Ani amma tanaa miti na gammachiisaa jirtu an. Dhaloonni amma jiru kun kabajaa san hangam takka tiysuu dandaya? Jaalala abboonni uume san, jaalala abboon nuumi bar waan san tolche. Abbootaa fi akaakiyyoota keenya tolchee bar. Jaalala san har'a miilli jiru kun akkamitti uuma? Nama afaan saniin namni nin jaaladha jee sun yoggaa biyya biroo tana dhufe yoo haala hamma hamaa agarsiise, haala fokkataa agarsiise, haala khiyaanaa namarra dalaguu agarsiise, Islaamummaa keessa waan fokkattuu agarsiise, nama sobuu, nama kijibuu, nama dhiibuu, nama jibbuu, nama balaaleffatuu, wanni akkanaa yoggaa argame nurraa Sa edaa duraanuu numa jarjarre malee edaa ummanni ummatuma ajaa'ibaatii waan ju'u fida duuba. Ani Wallaggan deemee beeki bakka bakka qubataan jiru. Isin kana qofaa mii baabaa kiyya. Wallaggaa maal jedhaniin Qeellam Wallaggaa ilaa Dambidoolloo ganda kana waliin ga'ee beeki baqataa kana. Isin ergitanii jalaa haftan ani immoo jalan deeme duuba. Isinii fira keeysani ani immoo firummallee hin qabu akkanumattin jala deeme duuba. Warra Wallaggattin dhaame. Aboo hujii jaalanna malee leeccalloo hujii qabna malee nama hin jibbinu. Akkana moo kadaame jibbana namaa hin qabnu ammoo leeccalloo ni jaalanna hujii jaalanna. Narraa fuudhaa natti heerumsiisaa je'eetiin lallabe duuba. Isinii galee wanni hin jiru. Biyyarraa bakka bu'een lallabe. Narraayis fuudhaa nattis heerumsiisaa je'eeni. Hawaasa walin laqe. Gammadee warri Wallaggaa koflee quufetu ni koflelle gariin tu. Dhuga nuun jette jedhan tu. Nama yoo abboota ufillee faarsuu dadhabe nama abboota maqaa balleessu akka hin taaneen wasiyyaa isinit dhaammadha. Yoo faarsullee dadhabne, yoo faarsisisullee dadhabne ka maqaa balleessu akka hin taane. Diin nama jalaan hafu bakka deemnu hundatti diin nu wajji jira. Kabajaa fi ulfinni nama wajji deema. Ulfinni Islaamummaa, kabajaan Islaamummaa nama wajji deemti. Nama jalaan haftu. Diin dalaguun, diin gargaaruun. Nuti amma namni dilli kun namni ilmaan qabdan harka baasaa maaliin godhaan ja'a. Ni barbaachisa akkas? Hin barbaachisu. Ilmaan kana akkam godhaa jirra? Maal itti yaadu jirra? Ijoollee akkanuma guurree mana barnootaa geessineetuma galtee akka bobbaate. Mee Qur'aanni bakka ijoolleen Qur'aana itti qaraatu qopheessinee ijoollee teenya Qur'aana sanitti hogga isiin mana barnootatii galte Qur'aana sanitti bobbaasuu qabna. Jiddugala takka laallee jiddugala Qur'aanaatu. Yoo feene jiddugala markaza Qur'aana Sheekh Muhammad Rashaad Abdullee jennaan maali dhoorkaa jira? Dhoorka jiraa hin jee? Hin jiru. Kheeyruma lafa keeyse jechuudha. Markaza Qur'aana Sheekh Muhammad Rashaad Abdullee dhaabuu qabna. Ijoolleen magaalaa jirtu hundi achitti dhuftee Qur'aana qaraate. Namni ashaaraa akkanatti ashaaraa biyyarra kaaya. Ashaaraa kaayaa deema. Akkanuma fiiganii dhufanii bakka takka ta hujii tolfatanii, kuunis shaqaxa banatee, kuunis magaazina xiqqaa tokko arkatee, kuunis baajaj bitatee, ee miskiina wallaahi. Maal jiruu akkana anuunuma hin jiraadhu? Isinii mi anuunuma jiraadhaa bartana. Anuun hin jiraadha babaa kiyya tun maal cinqii qabdi? Nama mataa nama tokko manuma tokkoof jiraachuun rakkoon qabdu bar namuu mana tokkoof ni jiraata bar. Osoo akkas hin taane Diin fayyadaa ashaaraa wahii kaayaa joollee teenya diin barsiisaa qur'aana barsiisaa kheyrii barsiisaa deemuun waajiba ar'a nurratti jiru namni biyyaa dhufee nuu barsiisu hin jiru ammarraa wajji guddachuun dirqama keenya duuba kanaafuu hawaasa keenya waajiba rabbi jabaadhaa hadaraa hujiin hojjettan salaatarraa isin hin dagin hujiin gariin ibaadaa wajji wal faallessiti Hujii akkanaa kan akka nu daydee waan Rabbi irraa hin dagamne, Islaamumma irraa akka hin dagamne, diin keenya akka eeggannu, Islaamummaa akka tiiyfannu, salaata keenya akka tiiyfannu, bakkuma fedhetti bakka salaanni nu ga'e salaata salaataa, hujii teenya hojjataa akkasitti akka jiraannu dhaamsa isinii godhuu barbaada. Inshaa Allaahu ta'aalaa guyyaan arraa eegaltiidha ar'umaan waan beekan hunda namarratti hin fixanii dhaamsi kiyya akka walii galatti dhaamsa diinii dhaamsa islaamummaati dhaamsa waajiba rabbii jabeessuti dhaamsa ilmaan ufii qur'aana barsiisuti dhaamsa inshaa Allah Maal maal dhoorkaa jira namni kuni naannawa tokkotti yoo Rabbi qubsuma isaa naannawa tokko isaa siiyse qubatee masgiida markaza guddaa masgiidaa tokko ka hawaasni biyya tanaa guutuun jalatti salaatee hara baafatu tolchuudhaaf maal rakkoo qaba? Maal nurra isin irratti haraamii? Isin qooqqifachiisaa yoo akkas gootan? Maa ustan? Moo moo nurra guddaadha godhuu hin dandeenyu jettan? Laa yaa ahbaabii, insha Allah naannawa hawaasni kun baay'atutti, naannawa isin itti baay'atanitti, dachii tuulaa jira ta namni magaazina qorqoorroo irra ijaaree afaan itti wallaale, dachii san irraa binnee masgiidas goonee markaza quraanatis goona. Niyyaa bareedduu yoo qabaanne nuti rakkoo biroo ta qabnu ni jirti natti hin fakkaatu. Niyyaa bareedduu fi wal dhaga'uu fi wal jala deemu jechuudha. Hawaasni masgiida jala wal gahu hin qabaanne ka akkanuma fiigaa dhufee hoggu takka as olii salaatu, hoggu takka as gadii salaatu, hoggu takka gamana salaatu hawaasni sun dhaabbata hin qabu beeki anaa siimaa katabadhu. Dhaabbanni isaa lafa keessa hin jiru. Qilleensarra jira hawaasni kun jechuudha. Masgiida ufii kaaddamtan, ka ufii tajaajiltan, ka ufii ifaa isaa ibsitan, ka bishaan isaa buuftan, akkanuma godhaame afata isaa jirjirtan, ka ufii haxooytan, masgiida ufii kaaddamtan qabaachuun dirqama kun. Ameerikaa fi Kanaadaa fi biyyoota adda addaa keessattuu masgiida san hawaasni kiyya ni argamsiise biyya isaa keessa taa'ee dadhaba? Ni dadhaba? Kolkolow yoo san dadhabame maal irraa tetteessaniiyu? Maal abbaa keenya dachuu tanarraa goona'u? Rabbi nutti hin fedhin kana duuba. Maaliifin akkana isin jabeeyta? Namni hoggaa waan takka tajaajilaa wajji guddate madrasaa bara masgiidni hin jiru jechuu kiyyaa mi baraan masgiida jiratti hin salaatan jechuudhaa mi namni aqliin akka malee waa fahamtu yoo jiraate haa uf sirreessu. Salaanni bareedaa deemaa jira. Masgiidni bareedaa deemaa jira. Ati immoo masgiida sanii wajji hariiroon ati qabdu maal fakkaatti mee haquma rabbii sanii mi? Hariiroon ati amma masgiida itti salaatu san wajji qabdu hariiroo akkami? Tanuma ol seenanii bahuuti moo moo rakkoo masgiidaa lallaaluu fi kana kana qalbii keessaa ni qabdaa? Maa ustaan? Hin qabdu. Ammoo masgiidni akkasii jiraachuu qabaadhaan. Maaliif ifaan kun akkana ta'e? Maa bishaan kun maal ta'e? Afanni kun maa xuraawe? Masgiidni ati jettu jiraachuu qaba. Maal si gargaara kun? Diin dalaguu si gargaara. Diin dalaguu nama gargaara jechuudha. Kanaaf inshaa Allah kunis jiruuf jireenya ilma namaati. Akkanumatti biyya dhufanii namni afooshaa ijaarratee afooshaa abalu, afooshaa abalu, afooshaa qofa ijaarratanii Du'a qofaaf ee miskiina wallaahi. Ee akkami ee akkami na yaachisa wallaahi. Qoy duuti tuni awwaalchuma qofa? Awwaalcha dura waan jiranii? Guyyaa awwaalamtu an amma yoon boru du'e hin awwaalamu? Afooshaan qabu? Hin awwaalamuu siin jee. Barboo biyya mangistii jira yoo isin dhiiftanis mangistii jira. Akkana kokkaraami. Namni jiruuf qophaawa moo du'aaf qophaawa? Mee wama kana naa deebisaa mee. Amma immoo qophiin teenya hogga laallu maal fakkaatti? Ta guyyaa du'aati moo ta jiruuti? Ee miskiina wallaahi. Ani kuni bareedaadha kana balaaleffannaa hin qabu an. Ammallee hin dogoggoriin duuba. Namni walitti dhufee akka afooshatti wajji jiraatee du'aa fi jiruu adda qooddatee cidha walii gammadee rakkoo walii qooddatuun shari'atti hamaa jechuu kiyyaami. Ammoo wanni inni ajaa'ibu nama guyyaa afooshaa baaylama qabdu dhufu ka guyyaa jum'aan baaylama qabu jum'aan dhayne du. Amma sii galaa? Kana afooshaan an ajaa'ibu. Afooshaa bakka ajajaa qorii fi buna fuutee dhuftu ta jam'aan dhayne. Akkana moo kanaami? Ta jum'aan isii hin beeyne, ta masgiidni oollaa jiru hin beeyne, tanan dida malee afooshaa diddutti hin jiru an. Ammoo du'aa qophaawaa jiruu qophaawuu dhabuun bareedaa dhaame. Markaza Qur'aanaa dhaamna hin dogoggorin dubbii fi moluun yeroo nama miliixxe hin argan jedhan. Hin dogoggorin. Markaza Qur'aanaa nu feesisa. Hin feesisa moo hin feesisu? Ilmaan ni qabdaniimi? Markaza Qur'aana joolleen teenya itti qaraatu, itti haffazdu, ijaanis qaraatu, ittis haffazdu, hadaraa wanni sii dhaamu ilmoo ati horte keessa namni Qur'aana hin beeyne akka hin dabarre. Dhaggeeffadhu kana waan ulfaataa sitti hin fakkaatini. Akka ilmoo tee keessa hin dabarre. Hadaraa eenyuttin irra dhaama? Warra dubartiittin irra jabeessa bakka kana. Yaa dubartii teenya moo ijoolleen tun shamarrani moo namni ilmoo qabu numa jiraa mi jarana? Mee dhaaphaa isin irraan deebisinaa kaa. Jarana namni ilmoo qabu isin keessa jiraa? Haganaa horuu ka jedhus numa jiraami? Rabbi barakaa isinii haa godhu. Ammoo hadaraa ijoollee ati itti laffaatee deeyse keessa namni Qur'aana hin beekne dhiiraa fi dubra ta'e akka hin dabarre. Ijoolleen Qur'aana hin beekne guyyaa guddattee akka kiyya kana taate haadha abbaa abaarti duuba. Katabinaa sii himaa kana. Haadha abbaa kiyya Rabbi qabrii isaanii ibiddatti haa shidu jedhu. Qur'aana na barsiisuu oolanii arrii tanaan taa'ee Qur'aana kajeelaa ja'an siin jee katabinaa sii himaa. Qur'aanni barnoota nama hin dhoorku. Nama tokko tokko ka dogoggore ka dachiin garaan galte. Ijoolleen sun ijoollee Qur'aanaatii bar. Najjaash kun ogeessa fayyaatii bar ni beeytaati. Bar ogeessa fayyaatii Najjaash kun. Akkanuma kanaami nama hin qarayin seete. Abdurrahmaan Hussein ijoollee jedhamu sun injineera. Abdallaan nuu mirrisu sun har'a hin jiru. Maastara qaba. Barana fudhate maastara isaa. Ogeessa qonnaati. Doofaadha seete ijoollee tana. Ana qofa namni keessaa waamma takka qofa beeku. Afaanis kanuma Oromoo qofa, barnootas kanuma amantii qofatu. Ammoo ijoolleen an hore akka akkas taatu hin fedhu an duuba. Waan si ajaa'ibsiisu. Karaan itti ufii dabre kanin itti gufadhe mucaan kiyya akka itti gufatu hin barbaadu. Amma si galee ani biyya faranjii keessa hin deema. No, yes, thank you, sorry hammanuma beeka afaan Ingiliffaa. Dhiira gara jabeenya dhiiraa duuba. Akkana kanaami. Ee miskiina gara dhebi gara jabeenya dhiiraa duuba. Afaan English namni lafarra yaasu hin jiru ammaas. Ka lafarra yaasee magaalaa Adaamaa tana obaasuu danda'u. Odoo inni taa'uun ani nooyi fi yeesumaa fi thank you sorry afranuma kanaan ee miskiina wallah. Ee miskiina. Laakiin ijoolleen tiyya akka sorry fi yes fi nootti haftu hin fedhu. Waan si ajaa'ibsiisu irraa hin fedhu. Hin taatullee abadan. Namni gariin namni yoo Qur'aana jabeesse ni fashala itti fakkaata. Yoo naggaadee sammuu naggaadee dullattii dursan warra dur nu duraa magaalaa gale. Dur gaafa dhan xiqqaa warra magaalaa gale. Sammuu sanii yoo deemte fashaltee beeki. Sammuun jara sanii isaanii wajji qabrii kutte. Joolleen teenya Qur'aana wajji guddatuu qabdi. Joolleen barnoota manni barnoonni mee biyya biroon beeku Harargee tanan si hima. Mana barnoota Ifaa Islaamaa ka Ciroo, mana barnoota Madrasaa Umar binu Khaxxaab ka jedhan ka Galamsoo, mana barnoota Kombolchaa, mana barnoota Dire Dhawaa Ma'ahd Annuur, mana barnoota Bilaal, barnoota keessatti kutaalee fi aanaalee keessa jiran san keessatti barnootan tokkoffaa ta'uun badhaasa ka fuudhe manneen sani duuba. Manaaman seyin, uf yaadii fi ol yaadiin seyin akkasiimi. Akkasiimi baabaa kiyya. Hin dogoggorin. Huccuun abbaan ofirratti uffate hin bareeddu jedhan duuba. Joolleen teenya Qur'aana beekuun kabajaatti godhetu. Ol fuudhe. Barnoota biroo keessatti qabxii namni hin finne akka fidan godhetu. Qur'aanni miftaahul uluum jedhaniin. Namni fashalaa jechuun nama ilmoon isaa Qur'aana malee guddatte har'a booda kanaan naa gale asirraa. Bakka qopheessinaa, ni mijjeessinaa, ustaazan tuulaa jira asii. Kafaltii xinaatii takka irratti kafaltii meeqa kafaltan isin mee mee rabbumaa ja'a mee xinaatii takka irratti. Nama ijoollee teessan qu'achiisu meeqa kafaltaniifiin jee maa ustan? Moo qalbitti numa beeytan? Mucaan kiyya tokko baabaa nama nu qu'achiisuun barbaadaa jee. Afaan illee ni wallaalte ijoolleen tiyya hoggaa as dhufte afaan Oromoo itti tahee takkittiin xiqqoo na dhagayamte bakka tana duuba. Ijoolleen tiyya ta takkaa darajaa keessa malee hin bahin hogga biyya san jirtu afaan Oromoo kun kitaabonni afaan Oromootiin katabameemi xiqqishoo rakkisee wanni kun nama nu qo'achiisu fedha. Abbaa meeqan nama qo'achiisan? Nama tokko 1000n qo'achiisanii jechuudha. Nama lama yoo ta'e hoo 2000. Duuba abbaan keessan amiini akkana moo kanaami yaa abbaa abbaan keessan duuba amiini yaa abbaa kiyya 1000n akkamitti isin qo'achiisa kanin madrasa kafalu malee. Haasawa kana gurrarra na haasawanii haasawanii kanin anis calluma ji'u hoggaa haasawni gurra na bilcheesse kunoo namticha kanuma mooraa taa'ee qaraa'isuun arga torbaan kana. Oo ijoolleen akkas narra dalayde jedhu firraa usee kalaas as booda. Amma ati 1000n xinaatii kafaltee Qur'aanaaf qarshii 200 3 yoo kafalle qaanyiidha jarana. Maal jettan qaanyiidha? Joollee madrasa deemtu baajaj gootanii fi makiinaa baasa dhufee fuudhu gootanii habaasaa baatitti kafaltan. Madrasaa mucaa geessee Qur'aana qaraatee ijoolleen hogga mana barnoota galte Qur'aana qaraatee baajaj deebisee fidu yoo goone ni kasaarra. Dhugumatti wanni Qur'aanatti bahe amma kasaaraadha? Hin jettan kasaaraan jettan ree isin hin beekaa. Qaceelfamaan nu harkatti hafee karaa kana deemnee akka oollattis akka afooshattis akka wajji jirtanis wal naa mariyadhaa amma soomana soomanna du'aayi goona Rabbi kadhanna guyyaa shawwaalitti Rabbi achi nu baase markaza joolleen itti qaraatu jiddu gala namni naannawa Boolee galu ganda keenya.